Nagaanii fi araarri waaqayyoodha. Lafa biyya jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Qulqulloota saba waaqayyoodhaa kan taatan hundumti keessan akkam jirtu? Karaa yuutuubiidhaa sagalee waaqayyoo kan hordoftan hundumti keessan akkam jirtu? Yuutuubii godhaaf immoo haaraa namoonni taatan sheer sabiskiraayib godhaa. Gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Barri keessan jireenya keessan kan eebbifame haa ta'u eebbifamaayi. Barumsa gaa'ilaa ammas itti fufnee akka ilaalaa jirru beekamaadha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Abbaan manaa fi haati manaa tokkodha mata duree jedhu irratti sagalee waaqayyoo ilaalla. Maaliif tokko ta'anii isa jedhus immoo itti daballa jechuudha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Abbaan manaa fi haati manaa tokkodha erga jennee booda sababa isaan tokko ta'aniifis immoo ilaalla jechuudha. Kutaa macaafa qulqulluurraa argannu macaafa keenya Milkiyaas isa dhumaa jechuudha. Raajii isa dhumaa kan kakuu moofaa raajii isa dhumaarra ergamee kan kakuu moofaa keessa jiru Milkiyaas isa jedhamu jechuudha. Milkiyaas irraa walii wajjin laalla kallattimaan gara Milkiyaas raajicha boqonnaa 2:15 irra dhanna. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Kutaa kanarratti akkuma agarru waaqayyo foonitti lubbuuttis tokko isaan godhe jedha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Haadha manaa fi abbaa manaa tokko kan godhe waaqayyoodha. Namni tokko hin goone namni walitti hin maxxansine kan namni walitti maxxanse yoo ta'e namni gargar baasuu danda'a jechuudha. Abbaa manaa fi haadha manaa kan walitti fide yookaan immoo tokko kan godhe waaqayyo mataasaadha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Isa waaqayyo walitti qabsiise eenyumtuu gargar baasuu hin danda'u waan ta'eef. Waaqayyo tokko godhee walitti isaan qabsiiseera waan ta'eef. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Waaqayyo tokko godhee waan walitti isaan qabsiisee fi isa waaqayyo walitti qabsiise namni gargar baasuu hin danda'u jechuudha. Kan tokko godhee abbaa manaa fi haadha manaa tokko kan godhe waaqayyoodha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Haati manaa fi abbaan manaa tokko gaafa jennu tokko kan isaan godhe waaqayyo foonittis lubbuuttis jedha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Kana jechuun maal jechuudha? Foonittis jireenya foonii isaanii keessattis tokko, jireenya foonii isaanii keessattis tokko, jireenya lubbuu isaanii keessattis tokko jechuudha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Jireenya isa kan foonii jiraatan keessattis tokkodha. Jireenya isa kan lubbuu keessattis immoo tokkodha jechuudha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Garagara miti haati manaaf abbaa manaa. Garagara miti haati manaaf abbaa manaa. Lama miti haati manaaf abbaa manaa. Kanaaf haati manaaf abbaa manaa tokkodha jedha macaafni keenya qulqulluun. Kan tokko ta'anii foonittis lubbuuttis. Kan isaan tokko ta'anii foonittis lubbuuttis. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Gaa'ila keessatti namni tokko gaa'ila uummachuu isaatiin dura garuu gaa'ilaa keessatti waadaa gaa'ilaa yeroo mutti waliin galanii foonittis lubbuuttis waadaa walii galu. Kana jechuun maal jechuudha? Du'a malee eenyumtuu gargar akka isaan baasuu hin dandeenye yookaan immoo hamma dhumaatti akka isaan waliin jiraachuu danda'an kan inni ibsuudha jechuudha. Hamma dhumaatti waliin jiraachuu akka isaan danda'an hamma dhumaatti jechuudha. Hamma jireenya lafarra jiraatan hundumaatti walii wajjin jiraachuu akka isaan danda'anii macaafni qulqulluun keenya jara sararee nutti hima. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Waadaa waggaa 50 miti kan walii galan. Waadaa waggaa 80 miti kan walii galan. Waadaa bara jireenya lubbuu isaaniiti. Waadaa bara jireenya lubbuu isaaniiti. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Kanaafidha foonittis lubbuuttis tokko kan isaan ta'aniif jechuudha. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Kanaafidha wanti isaan gargar ba'uu hin dandeenyeef. Waaqayyootu walitti qabsiise, waaqayyootu tokko godhe, namni immoo gargar baasu hin danda'u jechuudha. Waaqayyootu tokko isaan godhe jechuudha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Kan tokko isaan godhe maalitti isiniin jedheera? Foonittis lubbuuttis jechuudha. Lubbuun isaanii tokko gaafa taatu yookaan immoo jireenya lubbuu isaaniitti tokko gaafa ta'an gooftaa tokko waaqeffatu jechuudha. Gooftaa tokko qabu jechuudha. Yeroo ammaa kana keessatti yeroo baay'ee kan agarru maatii tokko keessatti gooftaa lamatu jira. Isheen gooftaa biraa waaqeffatti, inni gooftaa biraa yookaan immoo inni gooftaa biraa, isheen gooftaa biraa. Akkasitti waaqeffatu. Inni kun immoo sirrii miti. Sirrii miti jechuudha. Inni kun sirrii miti. Lubbuun keenya tokko gaafa taatu yookaan immoo lubbuuttis tokko jireenya lubbuuttis tokko gaafa taanu kan nuti waaqeffannu yookaan immoo kan nurratti moo'eetoo jiru gooftaa tokkicha ta'a jechuudha. Gooftaa tokkicha ta'a jechuudha. Erga kana waaqayyo foonittis lubbuuttis tokko isaan godheedha. Maaliifis tokko isaan godhe? Maaliif tokko isaan godhe?
Jara kana maaliif tokko godhe? Gaa'ila kana maaliif tokko godhe? Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Sababni gaa'illi tokko ta'ee fi kutaadhuma kana keessatti sanyii ofiisaatii kaafachuudhaaf kana godheedha. Sanyii ofiisaatii kaafachuudhaaf kana godhe. Sanyii isa sodaatan, sanyii isa kabajan, sanyii isaaf jiraatan, sanyii isa waaqessan oomishuudhaaf Waaqayyo gaa'ila tokko kan inni godhe jechuudha. Jireenya gaa'ilaa tokko kan inni godhe. Abbaa manaa fi haadha manaa tokko kan inni godhe sanyii ofiisaatii barbaadu. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Sanyii ofiisaatii barbaadu, kan ofiisaatii barbaadu Waaqayyo sanyii tokko yookaan immoo sanyii isa qofa waaqeffatan, sanyii isa qofa sagadan, sanyii isa qofa bitaman oomishuudhaaf Waaqayyo gaa'ila tokko kan inni godheef jechuudha. Kaayyoon uumama gaa'ilaa madda oomishaadha. Isa sana immoo mata duree biraatiin kan qabadhee dhufa jechuudha. Madda oomishaa namaati. Madda oomisha namaa ta'uusaa gara yerootti aanutti immoo qabadhee tan dhufa jechuudha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Isa kana ammaa kana keessatti kan nuti ilaallu jala sararree kan nuti ilaallu haati manaa fi abbaan manaa tokko nuun jedha. Sababbiin isaan tokko ta'anii fi Waaqayyo gooftaanii dhaloota ofiisaatii barbaadu yookaan immoo sanyii ofiisaatii barbaadu. Dhaloota isa kabajan, dhaloota isaaf jiraatan, dhaloota isa waaqessan, dhaloota maqaa isaa jajatan, dhaloota isaaf ulfina laatan oomishuudhaaf. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Isaan oomishuudhaaf Waaqayyo foonittis lubbuuttis tokko isaan godheedha. Kaayyoon tokko isaan gochuu, kaayyoon gaa'ila uumuu Waaqayyo, kaayyoon gaa'ila dhaabuu Waaqayyo, kaayyoon dhiira tokkoo fi dubartii tokko walitti fiduu Waaqayyo lammaffaa irra deebi'ee dhoqqee bukeessuu hin barbaanne Waaqayyo. Ilma namaa uumuudhaaf, ilma namaa tolchuudhaaf Waaqayyo irra deebi'ee dhoqqee bukeessuu hin barbaanne. Dhoqqee bukeessuudhaan Waaqayyo nama tolchuu hin barbaanne. Kanaaf Waaqayyo ammas dhoqqee bukeessuun waan isarra hin jirree fi dhoqqee tokko osoo hin bukeessin namni wal bira ga'e yookiin dhiiraaf dubartii wal bira geessee dhalli jidduu isaanitti akka argamuuf Waaqayyo dhiiraaf dubartii godhee isaan uumeedha. Gaafa isaan uumu Waaqayyo dhiiraaf dubartii godhee uumeedha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Dhiiraa fi dubartii ta'anii uumaman. Isaan dhiiraaf dubartii ta'anii uumaman kun dhiira tokko fi dubartii tokkodha. Dhiira lamaaf dubartii tokko miti yookaan dubartii lamaaf dhiira tokko miti. Dhiira tokkoo fi dubartii tokkodha. Isa kanas Waaqayyo waan godhee beeka. Namni kan hin quufne yookaan immoo fedha isaatiin jireenya gadi dhiisii kan jiraatu waan ta'eef akka inni jireenya gadi dhiisii kanatti hin seenneef yookaan immoo jireenya waa'ee hin baafne keessa galee isa akka hin gaddisiifneef tokkoo fi tokko godhee isaan uume. Galanni ulfinni Yesuusiidhaaf haa ta'u. Kaayyoon inni isaan uumee fi sanyii ofiisaatii barbaadu, sanyii isa kabajan, sanyii isa sodaatan achitti oomishuudhaaf. Gaa'ila Waaqayyoon sodaatu jidduu maaltu jira yoonaan jettanii ijoollee Waaqayyoon sodaatu argama. Gaa'ila Waaqayyoon sodaatu jidduutti ijoollee Waaqayyoon sodaatutu argama. Ijoollee Waaqayyoon sodaattu lafa jirtutti biyyi sun biyya nagaa taati. Biyyi Waaqayyoon sodaattu biyya boqonnaa qabdu taati. Maddi oomisha namaa yookaan immoo maddi argama namaa gaa'ila jidduutti. Maddi badii namaas gaa'ila jidduutti. Gaa'illi tokko kan Waaqayyoon hin kabajne yoo ta'e, gaa'illi tokko yookaan maatiin tokko kan Waaqayyoon hin kabajne yoo ta'e, dhalli isaan irraa argamus immoo Waaqayyoon kan hin kabajne ta'a. Caalchisee kan hin kabajne ta'a. Caalchisee Waaqayyoon kan gaddisiisu ta'a. Abbaan koo yoo kan Waaqayyoon hin beekne ta'e, ani caalaa kan Waaqayyoon hin beekne hin ta'a jechuudha. Yaamichi Waaqayyoo yoo na dhaqqabe malee fakkeenyaafan maatiin irraa dhaladhee Waaqan beekan. Waaqa tolfamaatti bulu turan. Garuu yaamichi Waaqayyoo na dhaqqabe dukkana sana keessaa akkuma Abrahaam baase Waaqayyoon anas na baase jechuudha. Abrahaam sanyiin isaa maatiin isaa Waaqa tolfamaa warra waaqessa yookaan warra xoonqaa'ota ture. Garuu Waaqayyo yaamicha isaatiin Abrahaamin achi keessaa isa baase. Baay'een keenya waamamnee baane maatiin keenya kan hin waamamin baay'een isaanii jiru. Maatiin keenya hojii xonqolaa keessa ammayyuu kan jiraatan. Maatiin keenya hojii biyya lafaa keessa ammayyuu kan jiraatan baay'ee qabna jechuudha. Maatii jal'aa keessatti dhaloota jal'aatu oomishama. Dhaloota jal'aatu oomishama.
galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Maatii Waaqayyoon hin sodaanne keessatti dhaloota Waaqayyoon hin sodaannetu oomishama. Dhaloonni Waaqayyoon hin sodaanne immoo biyyaaf hin ta'u, waldaa kiristaanaaf hin ta'u, namaaf hin ta'u, eenyumaafuu hin tolu. Dhaloonni Waaqayyoon hin sodaanne eenyumaafuu hin tolu jechuudha. Kanaaf dhaloonni Waaqayyoon sodaatu eessatti argama yoonaan jettanii maatii Waaqayyoon sodaatu jidduutti argama. Kanaaf Waaqayyo maatii isa sodaatan, maatii isa beekan jidduutti kan inni barbaadu dhaloota isa waaqeffatan barbaada. Kanaafidha haadha manaa fi abbaa manaa tokko kan inni godheef jechuudha. Baay'ee godhee hin uumne Waaqayyo, tokko godhee uume. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Sanyii ofiisaatiif kaafachuudhaaf kana godhe. Kanaafis jireenya keessan eeggadhaa. Haadha manaa keessan isa qeerrummaa irraayis amanamummaa hin dhabinaa. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf. Jireenya keessan eeggadhaa. Haadha manaa keessan isa qeerrummaatti argattan irraayis immoo maal hin dhabinaa? Amanamummaa hin dhabinaa. Wal gidduutti wal amantii hin dhabinaa jechuudha. Abbaan manaa haadha manaa amanuu dadhabe taanaan jireenyi isaanii jireenya badaa ta'a. Gaa'illi isaanii gaa'ila shakkamaa ta'a. Kanaafiyyuu abbaa manaa fi haadha manaa jidduutti wanti gargar isaan baasu yookaan immoo wanti wal isaan shakkisiisu isaan jidduutti uumamuu qabu. Inni ishee amanuu qaba, isheenis isa amanuu qabdi. Walamantummaan gaa'ila jidduutti hin jirutu gaafa ta'e, amantummaan gaafa dhabame gaa'ila gidduudhaa gaa'illi sun diigamuudhaaf ni ariifata. Gaa'ila eenyumtuyyuu diiguu hin danda'u. Ilmi namaa ofii isaatii diiga. Fakkeenyaaf abbaan manaaf haati manaa ofii isaaniitiin ni diigu. Isa diiganiif immoo gatii diiganiif Waaqayyo biraa dabanii fudhatu. Garuu namni diiguu hin danda'u. Seerri diiguu hin jiru. Seerri gaa'ila diiguu hin jiru. Namni gaa'ila diigu hin jiru. Namni gargar ba'u gaa'ila jidduutti facaasu hin jiru. Garuu dhibaa'ummaa mataa isaanii irraa kan ka'e, Waaqayyoon sodaachuu dhabuu irraa kan ka'e gargar ba'u. Fakkeenyaaf qabxiiwwan kanaan duraa keessatti gaa'ila jidduutti waldhabdeen gaafa ka'u gaa'ila jidduutti hin kaane isiniin jedheera. Waldhabdeen jalqaba gaa'ila jidduutti hin ka'u. Gaa'ila jidduutti osoo hin taane waldhabdeen jalqaba Waaqayyoon biratti ka'a. Namni tokko Waaqayyo wajjin gaafa waldhabe galee kan gaa'ila isaa wajjiniin waldhabu. Duraan dursee namni tokko Waaqayyo wajjin gaafa waldhabuu eegale gaa'ila isaa wajjinis waldhabuu eegale. Inni lammaffaadha. Gaa'ila isaa wajjin waldhabuu sun lammaffaadha. Waaqayyoon sodaachuu gaafa dadhaban sirna sana keessa yookaan sirna waldhabbii sana keessa seenu jechuudha. Gaa'illi kabajamaadha. Hunduma birattis kan qulqulleeffame haa ta'u yookaan immoo hunduma biratti ulfina qabeessa haa ta'u jedha Macaafni Qulqulluun. Gaa'ila kana salphisuu dura yookaan immoo gaa'ila kana diiguu dura kakuu Waaqayyoo wajjin hin qabnu diigneerra jirra jechuudha. Gaafa kakuu Waaqayyoo wajjin hin qabnu diignu gaafa Waaqayyo nurraa garagalu gaa'ila keenya diiguunis baay'ee salphaadha. Duraan dursa namni osoo haadha manaa isaa wajjin wal hin dhabin, haati manaa abbaa manaa ishee wajjin osoo wal hin dhabin jalqaba wal dhabdeen Waaqayyo biratti jechuudha. Waaqayyo wajjin wal dhabdee jirti yookaan Waaqayyo wajjin wal dhabee jira jechuudha. Waaqayyo wajjin namni araara qabu, Waaqayyo wajjin namni tokkummaa qabu, Waaqayyo wajjin namni jaalala qabu, Waaqayyo wajjin namni jireenya qabu mana isaa keessattis immoo akkasuma nagaa qaba jechuudha. Nagaan kan inni dhabamu Waaqaa wajjiniin tokkummaan nuti qabnu yookaan immoo walitti dhufeenyi nuti Waaqayyo wajjiniin qabnu gaafa manca'uudha. Fakkeenyaaf Addaamiin gaafa laaltan Waaqayyo wajjin erga wal dhabee booda yookaan immoo ajaja Waaqayyo gaafa cabseen booda jireenya isaa kan manca'uu eegale. Hewaaniin gaafa laaltan akkas. Namoota baay'ee gaafa laaltan jalqaba waa keessa galan. Isaan dhiisaa, nama dhiisaa ergamoota fudhadhaa. Luusifar jalqaba yaada garaa isaa keessatti Waaqayyoo wajjin wal dhabe. Erga Waaqayyoo wajjin wal dhabe booddeedha kan inni adaba fudhate. Gooftaan baraaf jireenya keessa naa eebbisu. Kanaaf gaa'illi Waaqayyotu walitti hidhe. Namni gargar baasuu hin danda'u. Kanaaf haadha manaa keessaniif iddoo guddaa kennaa. Warri hin fuune yeroo fuutan gaa'ila keessaniif iddoo guddaa kennuu qabdu. Kabaja guddaa kennuu qabdu. Fedha keessan miti gaa'illi. Namoonni baay'een gaa'ila kan isaan uumatanii fi qabxiiwwan kanaan duraa keessatti dubbadheera. Namoonni baay'een gaa'ila kan isaan uumatanii fi wal qunnamtii saalatiif. Inni kun immoo Waaqayyo biratti sirrii miti.
gaa'illi kan waaqayyoon ni hundeesse fedha foon keenya akka baanuuf osoo hin taane jidduu keenyatti namni argamuudhaan waaqayyo dhaloonni lafa irratti akka baay'atu waan barbaaduuf kan inni isa uumeef. Kanaaf gaa'illi fedha keenya miti. Fedha keenya raawwachuufis hin fuunu, fedha keenya raawwachuufis hin heerumu. Gaa'illi fedha waaqayyooti. Gaa'illi karoora waaqayyooti. Gaa'illi yaada waaqayyooti. Kanaaf gaa'ila yaada waaqayyoo ta'uu yoo beektan, gaa'ila kan uume waaqayyoon ta'uu yoo beektan, gaa'ila diiguun karoora waaqayyoo diiguudha. Gaa'ila jidduutti lola facaasuun yookaan wal loluun waaqayyoo wajjiniin wal loluudha. Isa waaqayyo dhaabe mormuudha. Waaqayyoon mormuudha. Waaqayyotu dhaabe. Waan waaqayyo dhaabe, utubaa waaqayyo dhaabe, wanta waaqayyo dhaabe, kabaja waaqayyo dhaabeen wal lolaa jirra jechuudha. Kanaaf gaa'ila keessaniif iddoo guddaa kennuun isinirra jira. Warri hin fuune gaa'ila keessan ergoo gaa'ila godhattanitti, gaa'ila yommuu godhattanitti, yeroo fuulduratti gaa'ila raawwattanitti gaa'ila keessaniif kabaja guddaa kennuun isinirra jira. Amma barumsa kana kan barattaniif boruuf isin fayyada warri hin fuudhin jechuudha. Warri fuutan garuu kanaan dura isin jidduutti wal dhabdeetu jira yoo ta'e baay'ee nama dinqa. Birriin gaa'ila diigaa, birrii irratti wal loltanii gaa'ila wal diigdu. Wantoonni akkana mucaa kiyya mucaa keetii minaaman jechuun kun gaa'ila diigaa. Kanatu gaa'ila diigaa. Inni kunniin kan keessan miti, mucaanis kan keessan miti, birriinis kan keessan miti, isinuu kan waaqayyooti. Galanni ulfinni Yesuusidha. Birrii kiyyaa gaafa jettanii isin likkii miti baddanii jirtu jechuudha. Birriin kan keessan miti, birriinis kan waaqayyooti, isinis kan waaqayyooti. Ijoolleen kan keessan miti, ijoolleenis kan waaqayyooti, isinis kan waaqayyooti. Kanaafuyyuu fedha keessaniin hin arganne ijoollee. Itti dadhabdanii hin arganne ijoollee. Gatii kafaltanii hin arganne ijoollee. Galanni ulfinni Yesuusidhaaf. Waaqayyotu isiniif kenna. Isa waaqayyo isiniif kenneef kabaja guddaa kenna. Yesuusiif galanni guddaa laatu. Iddoo guddaa laadhaafi, bakka guddaa kennaafi, kabaja guddaa yommuu isin laattaniif waaqayyo eebba danuu isin irratti dhangalaasa. Yesuusiif galanni guddaa naa ta'u. Ameen ameen. Fakkeenyaaf waa'ee koo isinii kaasee isinitti himeera. Jalqaba barumsa gaa'ilaa jalqaba keessatti waan baay'ee kaasee isin barsiisee jira. Waa'ee kan koo kaasee isin barsiisee jira. Baay'ee isaa jechuudha. Baay'ee isaa kaasee isin barsiisee jira. Fakkeenyaaf maqaa ijoollee kootii isinii dhayeetan xumura. Faazigaa, Tinsaa'ee, Reewobooti. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf. Yesuus inni guddaadha. Maqaan isaanii kun maal akka isaan ta'an hunduma isaayyuu barumsoota darban keessatti kaa'ee jira. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf. Faazigaa jechuun bira darbuudha. Tinsaa'ee jechuun ka'uudha. Reewobooti jechuun bal'achuudha. Galanni ulfinni Yesuusidhaaf. Gaa'illi eebbi waaqayyoo keessa yoo jiraate bira darbuutu ta'a, ka'uutu ta'a, bal'achuutu ta'a. Eebba waaqayyootu gara namaa dhufa jechuudha. Inni eebbifamna jechuudha. Eebba keenyatti immoo maqaa moggaafnee dabarraa jechuudha. Eebba waaqayyoo nuu kenneef maqaa itti laannee bira dabarraa jechuudha. Kanaaf gaa'ila keessaniif iddoo guddaa kennaa. Gaa'ila keessan jaaladhaa. Illuuminaatiin gaa'ila balleessuudhaaf kiyyoon inni xaxaa jiru baay'eedha. 466 gaa'ila balleessuudhaaf kiyyoon inni xaxaa jiru baay'eedha. Warri baranneerra yookaan immoo beekumsa biyya lafaa kanaa hin qabna warri jedhan. Barumsi isaanii, beekumsi isaanii kan biyya lafaa kanaa warri ta'e immoo isaanis gaa'ila balleessaa jiru. Gaa'ila diigaa jiru. Kanaaf waa'ee beektotaa immoo yeroo itti aanu keessatti qabadhee nan dhiyaadha. Waa'ee beektota gaa'ila irratti yaada kennanii fuulduratti immoo qabadhee isiniif dhiyaadha. Akkasumas immoo yaada ergaa akkasumas immoo wanta irratti isin barsiisu yoo qabaattan natti himaa. Asumaanan isin barsiisa waan ta'eef inni biraa gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Gaafii yoo qabaattan gaa'ila irratti gaafii keessan gaafachuu hin dandeessu. Karaa barreeffamaan na gaafachuu hin dandeessu. Barreeffamni baay'inaa salphata waan ta'eef riikoordii dhaggeeffachuun immoo yeroo baay'ee narraa fixa. Yeroo baay'ee narraa fixa. Namoonni kadhataaf namoonni garaa hin seenu. Namoota baay'eetu gara kiyya seenaa kadhata barbaadaaf jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo isaa waan hin qabneef riikoordii narratti hin erginaati. Barreeffamaan yaada keessan naa ibsaa. Warri barreessuu hin dandeenye garuu daqiiqaa tokko kan hin caallen riikoordii naaf ergaa gaafii barbaaddan gaafadha. Gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Guddaa sin jaaladha, guddaa sin kabaja. Akka sin jaaladhuuf sin kabaju sinuu gaarii gootanii beektu. Barumsa sardaa keessatti Waaqayyo gaa'ila tokko godhe isa jedhuudha.
abbaa manaa fi haati manaa tokkodha jennee akkasuma tokko godhee kan isaan tokko godhee foonittis lubbuutti jenneerraa lammata irratti immoo kaayyoon inni tokko isaan godhee fi sanyii ofii isaatii barbaadu achitti oomishuudhaa fi sadaffaa irratti haadha manaa keessan irraa yookaan abbaa manaa keessan irraa amantummaa hin dhabinaa isa jedhudha. Gooftaan sinaa eebbisu eebbifamaa shaaloom. Obboleessa keessan Gammachuu Urgeedha. Lakkoofsa bilbila kootii Duwwaa 912 99 1049 yoo ta'an argachuu dandeessu. Akkasumas yuutuubii koo share subscribe godhaa. Akkuma sin dhaqqabeen dhaggeeffadhaa. Akkasumas immoo akka inni yeroo hundumaa sin dhaqqabuuf subscribe godhaa. Gooftaan baraa jireenya keessan haa eebbisu. Barri keessan jireenyi keessan kan eebbifame haa ta'u. Barumsi isin jala darbuu hin qabu. Boruuf isin fayyada. Har'allee isin fayyada. Ammallee isin fayyada. Ammallee isin fayyada. Gooftaan sinaa eebbisu. Eebbifamaa maqaa Yesuusiin.